Ijoollee abaaruu dhabuu jedhan. Hin abaarinaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abboota fi haadha fi abbaa dhoorga akka ilmaan hin abaarre. Namni abaarsuma kana fayyadata dulloonni beeka. Ah, mucaa Rabbi hiriyaa tee jalaa si haa hambisu. Ee miskiina wallahi. Rabbi qaxara si haa cabsu. Ilmoo dhalteen ergatiin. Ee miskiina wallahi. Dulloota abaaruma kanaa qophaawee taa'u jira beeki keellaa qabee. Ee miskiina wallahi. Itti hima hadiisa kana. Itti himaa dha. Hogga ilmoon tun mataatti jabaatte waa ol ka'ellee dhawuu dadhabe. Yoo waa sirreessuu dadhabe abaarsa fayyadata. Abaarsi meeshaarraa booda ta nama dadhabateeti. Akkasii bara abaarsi. Abaarsa dura waa hedduu jira beekata silaa namni godhuu qabu. Kuni misaa'ila irraa boodaa darban jechuun namni hifate, namni fashale. Bakka cabxeen haa yaaftu jedhee balaa darbe jechuudha. Kuni wal'aansa ta'u nabiin abaarsa dhoorka.